Tanu walal Nadafina kotu Yadama walala Amarti jalala Arranti kayata Kadiwa totu Urmati gimata Amarti jalala Arranti kayata Kadiwa totu Ambati gimata Agay wangotu stima ati hedduu akka nama ishiin yaadinii tokkotti salphisii waliin haase karooraan torbaanitti yeroo 2-3 qofa itti haase onlaayinii hin seenin jennaanin boonaan yaa ibsaa ko mee garaa kamiin itti fuqaales barnawaa itti jaalalti ishiiti jennaanin osuma ta'uu obsiteetuma akkas godhuu qabda yoo akkas goote jaalalti ta'e daftee onnee ishii raaftee gama kee dhufti warra ishii siif kannuu didee kanallee harka dirbitee dhufti inumaa akka nama qaadhimaa biraa argatee itti fakkeessu haala naa jinqamtu jennaan meenuma yaalla garuu kan hin danda'uun so hundaafuu silaa ishiinuu akka naaf himtetti baatii 2 irra hin turtu yoo sanirra dabarsite akkas godhuu dirqamata barna balchite yaa ibsaa ko jechaatti rafuuf ciisan. namni wal jaalatu kanuma nagaa wajji jiruuf yoo biyya adda addaa jiraat yaadduun hirriban argatu boonaa fi qashtii osoo wal jaalatanii namni gargar baas deebi'anii wal argatanis fageenya irra jiran waan ta'eef yaaddoon gaafatan boonaanis jaalalaan gubatee turuun isaa ni yaadatan ta'us garuu sagalee qashtii dhagahuun isaa ofiifuu barcaa biraati tanarratti isaa xiqqoo barcaa godhe hirribni eessaa isaa fudhatu takka gamana garagara takka gamas garagalee gama hundaanuu qashtuma arguu malee hirribni hin jiru osoo ciisee sagalee qashtiitam boonaa jettu yaadan sammuu keessa garaggalchuu osoo hirribni hin qabin ija isaa walirra kaa'us yaanni daranuu fuudhee isaan bada yeroo garii uffata diimaa itti kaa'et harka irra kaatee magaalaa tana keessa asii achiin deema yeroo garii bakka bashannanaa bareedduu takka waliin dhaqanii hoflanii taphatan osuma inni yaadan qashtii waliin badee garba jaalalaa daakaa jiru shimbirroon bariisaa wacuu eegallaan ammas gamana as garagalee hirriba barbaanna eessaa isa haa qabu yaa qashtii numa dhuftaa qooy jechaat qalbii isaa keessatti dubbatus qashtiin yoom isa dhageesse xiqqoo ciiset ammas qashtitti huccuu cidhaa taza manaa tana kaahee ofiifis suufa uffatee cinaa dhaabbata lakki hin ta'u uffata aadaa uffatuu qabna malee ofiin ja'a osoo hirribni ija isaarra hin bahin baree alli ifee ganamarraa sa'a takka ta'uuf jedhu bilbilli tokko qeliw jee irratti bilbilamnaan jalaa kaasuuf ol jedhu. leelloo mana abbaa ishii bultee osoo yeroon gama karaatii deeman hin gahin ganamaan gama adaamaas deemte osoo as deemte boonaa yaadattee ammas miseejii ishii hin deebifneef maaliif naa deebisuu dide maal ta'e jechaatti na jaalatuu deemti jee na sodaate sanumaaf na sodaate maal qaba osoo waan ani isa barbaaduuf narraa bare an amaluma isaatiin jaaladhe malee wahin jaalalaaf isa barbaade see of qaalessa mee amma bilbilee bitin yoo kaasuu dide ulee hin bilbiluuf jechaatti boona irratti bilbilte boonaanis jalaa kaasee heloo boonaa akkam nagaa jennaan nagaa leelloo dhiifama bilbila kee edan halkan keessaa arge rafte jeensiif hin bilbilin an nagaan qaba ati akkam nagaa qabda jeeni umaa rakkoo hin qabu nagaa an ati numa jirta numan jira leelloo barbiitiin ta'e dhiifama jennaan hayyee guyyuma firii taate wal agarraa jetteeni hayyee leelloo akkam qaraatin jennaanin qaraatin bareeddu amma eegal jetteeni hayyee jabaa qare yeroon firii ta'e siif hin bilbil wal agarra silaa asuma jirra jeeni hayyee waliin jaanii gargar baan maal qaba osoo ijaan arge jechaa taaksirraa buutee gama mana isaanii kajetina wantu ya jana legiya dihana nata bernyata nata amma juludiyo
qashtii hayga boonaa dhabde takkaa eleefeen sun arra akka waan dibbee lalaa irra dibanii aduu keessa kaa'anitti walaqjee alaalaa bareed. Hiriyaan qashtiitis arra jabosee feesbuuk gubbaa namaa walii chat wali gooti. Qashtiinis jaakketaa boonan erga ibsan uffatteet telefoona ishee kana laayite. Hoggaa takka footoo isheetii fi taboonaa wal bira keessee hoggaa takka barreeffama boonan walii katabaa turan dubbiftee dhusha bokoo ishirraa hoggaasee dhiira meeqa boojuusan walitti buttee daranuu nama harkifte. Dhiiratu mana kana keessa hin jirreef malee ishii akkasitti seeytusan namni arge silaa hanuma gorora buusaa bulu. Osuma akkasitti seeytu hiriyaan qashtii dadhabdee qashtii rafnuu jennaani qashtiinis hayyee jetteen haxaawwatanii kutaa hirriibaa seenan. Yeroon halkanirraa sa'a 5 guguu boonaadhaaf bilbilu jetteen hiriyaa ishiitiin lakkii dhiisii boroma bilbiltaafi amma isaan biraa ganama subiidha jetteenii rafan. Hiriyaan qashtii eega rafte 2 moo 3 garagaltus qashtiin inumaa akkuma ciiftuun daranuu mirqaanuu eegalte. Osuma boonaa yaattu halkan achi garagalee gama bariisaa ta'e. Qashtiinis boonallee biraa dhab jaakketaa san hammatteetti cidha keenya Dubaayitti godhan yaa rabbi ati nuuf laafis jetti yaadan Dubaay deeytee akka malee hawwii dheerattee maal qaba osoo rabbii maallaqa kana nutti cabse silaa Dubaay dheeneetuma cidha keenya ka ajaa'ibaa kana godhan jechaa boonaa mudhii qabattee iddoo bashannaa Dubaay keessa ta'ittiin qaalii dhaqanii bashannanan. Ishumaa dheebuu jaalalaa bakka meeqa deeytee boonaa waliin bashannanaa jirtu hiriyaan qashtii tasa hirriibaa kaatee as laallan kunoo qashtiin inumaa ciqilfattee jirti. Qashtii rafne jennaan jetteen qashtiin hafuura dheeraa tokko baafattee maal rafa boonaa wajjiin magaalaa jaalalaa keessa yaa'u jirra jennaan akkas taanan waanaa bittan malee akkan dhufu jetteenii xiqqootti seeytee mee rafe amma halkan bari'e jennaanin qashtiinis amma diriirfattee hirriibni qabe. Boonan ibsaa kaasee gama hojii isaa kutu ijji isaa tanuma qalee namni kun tokko lama itti fakkaata tanumaaf tana jidduu intalti takka ol seente uffata laallatte obboleessaan dhaqii gargaarii jechaatti bakka hulaa biraa takka shangulliitii uffataan beeksisuuf uffata itti kaan takka cinaa gattaa'ee hirriibni kuteen sanuu xiqquma achi je'eet shangulliitii sanitti hirkate mataa kana gama duubatti dabsee afaan kana banee hirriiba ho'ifate. Qamisa adii bareedaa tokko uffatee jira. Obboleessi intala reefuu san gargaaree mana kana keessa deemee dhukkee uffatarraa dhadhaa. Akkuma xiqqoo turaniin ijoolleen takka ol seentee qamisni boonan ofirraa qabu kun itti bareennan yoo isaanitti boona akkatti harka kana dhangalaasee rafuun shangulliituma isaanii qamisaa san laallatanii harkaan tuynan boonan baaragee lafaa utaallan. Ijoolleen uffata laallatuuf dhufte boonaa daran baaraganii utaalanii basmaa sa'uun hundee waliin jechaat boonatti qoblan. Boonaanis qashtii sumaattan hunda namutti numa dhuftaa qooy jechaat bishaan tokko fudhatee fuulaan dhiqatutti.
Zagale Jurudiya, okay, Tirukodiya, Anino Sudira. I